Oromia Media Network Studio Bafrika Rodugal Gal Khanafal Tukudum Fanny Walta Chani Jera Wobo Lol Toti Motu Mambo Jie Cho Mediala Kakarra Tagar Sisu Jirkun Kiyamit Jie Cho Warrikul Lamandu Waraner Kakab Khan Isen Agandu Bifura Cho Kakaba Banga Datu Lama Abgobana Ola Gafa Cho Masir Lol Toti Gar Somalia Bobbas Urdofi Gafi Afrika Sudan Agin Da Jajabaf Saatala Mof Ethiopia Waraner Tufu Jirranu Khadan Deti Rokko Khis Sifura Tjira Mumpan Angafo Tanfit Odoi Mentagu Yabna Khisa Targa Bakara Nordufta Maratuna Genji Kenya Sanada Kabu, a Kamjurta Tota Omen or Duan Omen Kasati Kana, Kabanet Yan Nejrana Brambruto, Dusinitimagat Uratin or Jintura Motuma Fi, Waranibisuma, Oromo, Vula Sani, Gara Arara, Debisudan, Nagauman, Ebo Tefako Jetan, Abangada, Tulama Gobanahola, Wamichagudan, Umani Oromo Tis Naga, Ira Abdiaka in Kune, Jeru, Abangada, Kabas de Titanidat. Warani darara cha warani badi uma warani ibidda uma nageni ilma uma nageni misoma uma abban gada tula mafi walitika baitanan gumi abboti gada oromea gobana hola ya ingada oromo haga ya kana kesa da matitame ture wa naga oromea rati adet gadifagenya maria chuya da chisan kesumatu wae nagenya sirreti kachese rati dubate wae nagenya kan yero amakana hali nagenya oromo gola jira hali na genya kun moka oromo guru golajiru kambuka ajiru oromo da kambaka tajiru oromo da kandu ajiru oromo da kesatu dergagese humna oa kesatu dergagese kandu ajiru kanarati bae gadikabe kachese dubate jira rakko naga oromia ogota shanchaluf golajira kanjiran abagada gobanan toftar rakko kanetini kanilej jiramale adem sarmandura yalamen akabu ayin bufne dubatan toftanama ararati busu yalama ture toftaba etujira kota galani singira kansanira hafemo biya alatit marige gesu tujira kanakana kase dubate jira gamtan kota galanku ni buwana garsini rakinuma rakina rati umajira male kanafu uli gala jinnini nuti uli gala umman oromo chinkira jira umman oromo rakina rajira umman oromo aka kubami ilata e jira kubami ila garila matiti tawatami akasta e jira uli gala kanja urati gamtan abboti gada itoli gale jira jechu warani ogota shanander bani dud alesa chachap sudan ummata oromo salpise jira kan jirana bangada badin ummati charati rawatam hammu mayron leratu hamma chadu female wanfo ye na garre jiran ummani oromo wasadi jechu nis dukub warana fi bela jibba kan jiran gobanni hola yero rakko wana kana itammatan ardo tajilati baye waqatu watwatu nada sati taten hawasatu lama salale birat tibana mulates agar siftu kanati jidan waqa uma masa ya rabbi nagabus ya rabbi ararabus wanti barib gadanin finne hinjuru barab gadanu hiki barab gada qabana nubus yede romon tulama baye barakana sochi arale nitijira jechuro kanafu kadanna rajira jechuro tanama dabarti amma tawaqat egetajira romon ararama jechadura kala gochu yakamti rabbi tibawda male kana go chumba debiti waka kenya waka nuume kala chura male daniel malla ko sala justu matama ger bi hey wanti gadani nigne wanin jirref ummatichi abdio so inkutin arara fakkot watu damani jiru irgana numata oromo tidamu ummani oromo abdi kutatu ranjiru abdi kutatu ranjiru ummani oromo nagabu suf abdi kutatu ranjiru wanti barib gadana matin finne hinjiru wanti barib gadana man nigne hinjiru oromo ni kalesa ofsan kana kesa baye asegi ofsan kana kesa baye asegi ummani oromo ku umman oromo kun ummata ofsada ummata dandada akumakale ofsesanit akumakale dandaisanit dandautu irregira
arara buusuuf immoo arara buusuuf immoo fuula isaa gara araaraa deeffatutu irra jira. Fuula isaa gara araaraa deeffatutu irra jira. Mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromootiis fuula isaanii gara araaraa deebifachuu akka qaban dhaamanii jiru. Abbaan Gadaa Tuulamaa Goobana Hoola. Warri wobootiis fuula isaa gara araaraa deeffatutu irra jira. Warri mootummaatiis fuula isaa gara araaraa deeffatutu irra jira. Waraanni badaadha. Waraanni badaadha. Waraanni daaraa dhalcha. Waraanni badii uuma. Waraanni daaraa dhalcha. Waraanni badii uuma. Waraanni ibidda uuma. Nageenyi ilma uuma. Nageenyi misooma uuma. Kanaafuu abdii kutatu nurran jiru mootummaa isaa ta'u warra oboo isaa ta'u fuula isaa gara araaraa deeffatee keessattuu biyya alaatitti ka'ee gale yeroo tokko taa'ee yeroo lama taa'ee araarri fashalaa'ee hin jedhama. Gaaddibni jijjiirame jedhan. Kanaafuu araaraa abdii kutatu nurran jiru irratti hojjetuun ala fuula keenya gara araaraa haa deeffannu ilaa fi ilaadhaan rakkina keenya haa furannu. Marii fi marabbatti haa dhufnu dhaamsan qabu kanuma. Itoophiyaan rakkoo alarraa ishee mudatu irra aanu kan dandeessu yoo keessoo isheetti nagaa buusuu dandeessedha jedhu xiinxaltoota siyaasaa fi qaamoleen garaagaraa. Garaagarummaa biyyoota ollaa waliin uumameen walqabatee haalonni biyyattii muddama keessa buusanii fi uummataaf yaaddoo ta'an yeroodhaa gara yerootti jabaataa dhufanii jiru. Mootummaan rakkoo kanarra aanuudhaaf humnoota biyya keessaa waliin diinummaa hir'isee garaagarummaa jiru mariin furuu qaba jedhu. Nagaa buusuun hundaa ol ga'ee mootummaa ta'uu hubachiisuudhaan keessumaa Oromiyaatti nagaa deebisuun dhimma dursa argachuu qabu akka ta'e hubachiisanii jiru. Ihuun ingidaa bal'inaa isinitti. Your handicap on Ethiopia's future. Waligilte itfayedemo la galana motuma Ethiopia fi Somaliland giddu tijelqa barakana malatta ay horodofe garagaruman Ethiopia fi Somalia giddu tidalata yeroda gara yerote hamma talfun nanichatte mudda majaba daleram garagaruma biyo talemen giddu chuma mekana akacarrat fayedemo namo biyo ne akka Egypt worana sani makana gaixisutin garana nichatte bobbasu egelun Ethiopia balana genya biyo lesa nagenya oligelana nichatte fis yaddo teram halle gara Somaliyaati mumullatu yaaddessaa ta'uu kana mani mootummaan Itoophiyaa ibsati bana dhimmicha ilaalchisuun gama ministeera dhimma alaatiin baaseen mootummaan Somaaliyaa qaamolee alaa naannicha jeequu kaayyeffatan waliin hojjetaa jira jechuun himate. Sababa kanaan qaamoleen biroon gaanfa Afrikaa nagaa dhabsiisuuf socho'aa jiru. Itoophiyaan osoo qaamoleen kaan naannicha tasgabbii dhabsiisuuf socho'aa jiranii callistee hin ilaaltu jedhe ibsa kanaan. Ergasiis adeemsonni garaagarummaa biyyoota lameen gidduutti dhalate hammeessan gama hundumaanuu itti uffaniiru. Xiyyaaronni waraanaa Ijibti meeshaalee waraanaa gara Mogadishootti deddeebisuu wayitaa itti uffan Somaaliyaan waraanaaf of qopheessuu ajandaa ijoo godhatteetti. Itoophiyaa fi Somaaliland gama isaaniin qophii waraanaan cinatti hariiroo isaanii gara sadarkaa biyyaatti guddisuu waan filatan fakkaatu. Itoophiyaan waajjira qoonsilaa magaalaa Hargee isaatii qabdu irratti bifa hin baratamneen ambaasaaddara muuddee erguun kanaaf agarsiiftuu tokkodha. Xiinxaltoota siyaasaa fi qaamoleen garaagaraa dhimmicha irratti yaada kennan haalli Somaaliyaa fi Itoophiyaa gidduutti dhalate giddu seentummaa Ijibtifaa dabalate wal waraansa jabaa naannichatti dhaluu malaa jedhu. Rakkoon kun biyya nagaan irraa godaanee Itoophiyaaf qormaata kan biraa uummata isheetiifis yaaddoo ta'uu ibsu. Biyyattiin wal waraansa keessoon yeroo akkaan dadhabde keessa jirti. Wal waraansi keessoo osoo xumura hin argatin rakkoo alaa ofirraa qolachuun ulfaataadha jedhu miseensaa fi hooggansa paartii mormituu ta'uun siyaasa Itoophiyaa keessatti qooda fudhataa kan turan obbo Akiliiluu Taaddasee Gammadaa turtii OMN waliin godhaniin. Rakkoo alarraa dhufu qolachuuf nagaa keessoo deebisuun dursa qaawwa ofii cufachuun dhimma murteessaadha jedhan. Maqaan koo obbo Akiliiluu Taaddasee Gammadaa jedhama. Yeroo dheeraa barsiisaan ture akkasumas immoo siyaasa biyya kanaa keessatti sama tokko gara waggaa 15 sochii godheera. Paartii ofiidiin jedhamu booda immoo ofeeko ta'e keessatti itti si abbaayi homee galee wette mallas homee galee mukibsii muddama keessa jirtuuti muddama sanatti gargaarame itti sana eegale. Maaliif nagaan qabannu waan ta'eef walii isaanii fi jeequn sana keessaa dandamatanii mootummaa Itoophiyaa walloluudhaaf haala biyyataan qabnu waan ta'eef battara sana calqabe gaayyoowwe nagaa biyya keessaa qaban ture. Warri biyya Gibsi. Kanaaf amma biyyi keenyas warri naannoo keenya jiran Somaaleen komii nurraa qabu misir warri Gibsi akkasii isaan immoo haala keenya arganii nutti kan barbaadisan haala mijataa barbaadisanis. Kanaaf mootummaan dhugaadhuma muddama biyya laatti dhufaa jiru kana sirriitti difireenyi gochuudhaaf nagaa biyya keessatti xiyyeeffachuu qaba. Mootummaan ammayyuu waa'ee nagaa kanatti eenyu caalaa nagaa biyya keessaatti yoo xiyyeeffatee jara kana ofirraa qolachuu hin danda'amu jedha. Keessumaa rakkoon Oromiyaa waggoota dheeraa lakkoofsise adeemsa sirriin fala argachuu qabaa kan jedhan obbo Akiliiluun
Nagabusun hunda ol gehemo cummatu hubachisan. Hormanni rakkoo biyyatti marii hunda hirmaachise keessa jiraachuu akeekuun mootummaan miira diinummaa humnoota biyya keessa socho'an waliin qabu hir'isuun marii nagaa barbaadutti akka jechuudhaaman. Dhugaadhuma nagaa biyya kanaa buusuudhaaf adda dureedhaanii itti gaafatamummaa kan qabu mootummaadha. Sababni isaa maaliifii mootummaan bakka bu'aa uummataati. Akkaataa inni ammatti aangoorra jiru seera qabeessaan haa ta'u sirna dimokiraasii haa ta'u inni waan biraatu jiru erga iddoo bakka bu'iinsa uummataa qabaatee jiraate adda dureedhaan bakka bu'aa uummataa waan ta'eef mootummaadha. Sababni isaa rakkoo uummataa hiikuudhaaf adda dureedhaan kan itti dhama'uu qabu mootummaadha. Guddin biyya keenyaa filannoon hin qabnu hundaa'uun yoom caalaa filannoon hin qabnu nagaa maleef tokkoo jiru. Xiyyeeffannaa itti godhanii karaa sana filatan malee dhumisaa badiisadha. Sababni isaa rakkoo biyya keenya keessaa rakkoo waliiniiti. Maatiidha jechuudha. Rakkoo malee maatii gidduutti immoo waldhabiinsi immoo ta'anii mari'atanii yoo hiikan malee har'a yoo ajjeestee har'a yoo dhabamsiistee jalaatti sitti guddata. Humnoonni wal waraansa biyyatti keessatti qooda fudhataa jiran biroonis waamicha nagaa hawaasa bifa garaagaraatiin gochaa jiru kanaaf awwaachuu akka qaban dhaamaniiru. Mootummaan Itoophiyaa yeroo garaagaraatti loltoota waraana bilisummaa Oromoo fedhii isaaniitiin harkaa kennachaa jiraachuu dubbata. Kanaaf immoo oopereeshinii qindaa'aa gaggeessaa turee fi diigamuu humnoota kanaatu milkii irraan nagahee jechuudhaan beeksisaa ture. Dhimmicha irratti karaa Twitter yookiin fuula eksii isaatiin deebii kan kenne waraanni bilisummaa Oromoo waraana ka'u osoo hin taane shiftaa mootummaan bobbaasee uummata ittiin dararaa turetu dirama biraa taphachuuf galee jechuudhaan waakkatee jira. Gareen kun fuulduraaf yakka wal fakkaataa raawwachuuf qophiitti jiraachuu ibsi waraanni bilisummaa Oromoo kun ni akeeka. Waggoottan shaniif waladhani marsalamoolii fuullee wal arguun dhumarra guyyoottan 15 Tanzaaniyaatti eegi wal qoraabaan booda waliigaluu dadhabna kan jedhan woboof mootummaan Itoophiyaa lafarra waraan qilleens bara kanarratti immoo hololaaf haasawu jibbiinsaatii waltu duula gadi keeyyatanii waggaan jeessoon kunoota. Dhimma kanaaf duub loltoota qawweellota qofatu hin taane miidiyaalee hawaasa dhaabbilee koominikeeshiniitiif raayyaa miidiyaalee hawaasa qabobbaas mootummaan Itoophiyaa piroopagaandaa waraanaatiin ijoollee marruu dirribaa kan dursa jiraachuu saragaaleen agarsiisu. Miidiyaaleen biyyaalessa BBC faanaa waaltaaf OBN DCVf FM qofatu hin taane mukaaf dhahaa mootummaa dhiyaatu hundu caphiinsaaf badii galee tana odeessaa turan shaneen barbadoofte jira. Shaneen harka kennatteef shaneen bakka baate dhabdeen dure oduu miidiyaalee biyyoolessaa guyya guyyaan darban keessa dhabamaniin beekan. Uummannis baay'ee rakkataa ture. Rakkina kaanirraa kaayyuu uummanni gaaffii dhiyeessee ture. Gaaffii kanaan karaa operashinii galle jechuudha. Naa operashinii gallaan yeroo gabaabatti baay'insiidha barbadeessiniirra. Uummati Oromootiif biyyattii immoo wal barbadeessuun hin taane ammallee taatu waan taateef naga buusa jechuun gaafaatu. Warri waladha lamaan jechuun mootummaaf woboon garuu qawweetti hirnuu wayyatti fufuu danda'e waan waliin jedhan fakkaata. Ololli jar lamaanu jechuun mootummaaf woboo irra godhamuu jirullee muummeen qaba. Tamti dhugaaf tamisoof jedhanii oduu qulqullitti uummatatti immoo rakkisa taatullee booji'amtooti waraanata mootummaan Itoophiyaa shani jechuun suuraaf viidiyoon agarsiisa jiru. Waggoottan lamaan achataanan kan waan dabala jiran fakkaatu. Miseensoti waraan bilisummaa Oromoo harka kennatan jiraachuullee uummata lafarra qulqulleeffanne jira. Gariin isaanii immoo namoota nagaa yookaan siviiliyaansi fakkaatu. Dhalataa magaalaa Naqamteeti ganda duuba 4. Magaalaa keeniyaatti leenji'ee waggaa 2 ji'a 8 achiin ture siin jedhee naannoo Boorana. Wanti achi keessa jiru hundisaayyuu. Dhimmi booji'amu waraan isarra kara tiwiitara gulaan deebi kan waraandi bilisummaa Oromoo woboon garuu warri gal jedhan kun miseensota kiyyisaan dhugaatuun taa'an. Warri mootummaan saamichaaf bobbaasee tursumta saamintii dabalata fudhachuuf deebi jechuun waaqaati. Shaneen baanan sun kunuta naqara uuma saamuuf bobbaasan. Amma immoo diraama nagaa ittiin taphatanii bosona deebisuuf diraamaan itti fufu jechuun deebiqeen. Oromiyaa miidiyaa neetwoorka adda waraanii gala jiru kun kennu akka taate raga qulqullitti tokkollee hin qabu. Maqaa waraan bilisummaa Oromoo jedhuun immoo gareen hedduun ijaaramtee yakka akka uummata irra raawwachaa turuu gabaasaa turre. Balbala isaa banaa walii haa godhu akkuma mootummaanis waamicha dabarsetti balballi isaa walii banaa haa ta'u banaa yoo ta'e rakkoon amma jiru kun furmaata godhata. Godina Baalee aanaa Gaasaraatti riqichi guddaan laga weebiirratti ijaarame kan magaalaa Dambalitti argamu cabuun rakkoo hamaa hordofsiisaa jira. Riqichi guddaan bara bulchiinsa Xaaliyaanii akka hojjetame himamu kun baroota dheeraaf hawaasa naannichaa tajaajilaa turullee
soba supa dabutin sadarka konkolata badate jigurra gaheje jiratunni rikichi dandi gudda magala roberra kase gara gasara dallo jarra giniri fidre shekna usen gesurati hojjetame kun hawasa godina bale fi bale baul kunamsi sun cinatti jiratunni hoji idlesani guyuf kanitti wal kunaman hariro hawas dinagde umaticha afrikicha akkan barbachisa tureje lagni web laga gudda umna cima kabuta usatin rikicha kanan ala sochia was dinagde gochun indanda mujer kesuma yeron kun yero hawasi midan fachafatu taw wal kabate rikichi kun addanchitun midan hawasa nanno ratti dakabu gudda to himanijru kamni dimila latu oso yero itin keninda daffi dan dimarikicha kale sagalgala cete kana furmata akka kenu jiratonni gafatanijru kanamales dandin guddan ijarsa asfaltif ega qotame gatame wagga calera kanjiran jiratonni sabab dandin kun qotame hojin sa dabatef kesattu hawasi magala dambal rakko gudda kesa jirachu himudan rakko dandi kesa magalicha kunis furmata akka argatu gafatanijru tajajila bishani fi elektriki latti taaksin dabalata hojiirra akka oolu ibsameeti jira. Ministeri maallaqaa Itoophiyaa labsi taaksi dabalata qabeenyaa VAT haaraa ba ilaalchise ibsaa laateen tajaajila bishani fi elektriki irratti taaksin dabalata akkaataa itti fayyadamaan shallagamu hojiirra akka oolu murteeffamu beeksisuusaa miidiyaaleen Itoophiyaa gabaasanii jiran. DSC tajaajila elektrikii fi bishaanii waggoota 22 darbaniif taaksii dabalata qabeenyaa VAT irraa bilisa godhame kan ture kutaalee hawaasaa galii gadhaanaa qaban deeggaruuf akka ta'e kan heere ministeerichi haa ta'u malee kutaan hawaasaa humna maallaqaa qabu tajaajila maatii tokkoof eeyyamu caalaa fayyadama waan tureef deeggarsa hin mallee fargachaa ture jedhe. Kutaan hawaasaa kun dhiibbaan baasii waan irra hin jirreef deeggarsi taasifamuuf bu'aa hin qabu kan jedhe ministeerri maallaqaa. Deeggarsi kun addatti kutaalee hawaasaa galii gadi aanaa qaban tumsuu akka danda'uuf qajeelfama itti fayyadama bishaanii hanga maatii tokkoof ga'u qofa akka ta'u taasisu hojiirra akka oolu ibsee jira. Akkaataa qajeelfama kanaatiin kutaan hawaasaa tajaajila bishaanii fi elektiriikii maatii tokkoof ga'u caala fayyadamu irratti taaksii dabalata qabeenyaa VAT akka kanfalane eeramee irraa eegama. Qajeelfamni kunis guyyoota muraasa keessatti xumuramee hojiirra akka oolu ibsamee jira. Haaluma walfakkaatuun tajaajila geejjibaa waggoota 22 darbaniif taaksii dabalata qabeenyaarraa bilisa godhame irrattis ibsi laatameetu jira. Akkaataa qajeelfama haaraa kanaan konkolaattota abbaa miila 3 osoo hin dabalatiin konkolaattota humna namoota 8 gadi fe'uu qabaatanii tajaajila geejjibaa kennan taaksii dabalata qabeenyaa akka kaffalan irraa eegamaa jedhamee jira. Yooyyaa daawwattoota keenya. Irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaa isin baduun qabu ammallee miidiyaa keessan kana itti fufsiisuuf wabiin isinuma ta'uu ni hubattu jennee amanna. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisuu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Yeroo daqiiqaa 2 hin caalle keessatti karaa PayPal OMN niif maallaqa erguu dandeessu. Adeemsan isinitti himu kana hordofaa. Jalqaba Facebookii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu cuqaasa. Doneet Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan jedhu gaditti hamma maallaqaa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan sa'aatii Make This On Monthly Basis sanduqa jedhu cuqaasa. Amma immoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii PayPalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha. Yoo PayPal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu. Tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan Donate with Credit Card bakka jettu cuqaasa. Biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta. Fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa 2 cuqaasa. Dhumarra Agree and Donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa. Amma Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif arjoomtanii jirtu. Ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu. Miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha. Itoophiyaan bulchiinsa Somaaliilaandiitti ambaasaaddara muuddee jirti. Itoophiyaan hariiroo Somaaliilaand waliin qabdu caalaa cimsachuudhaaf qoonsilaa hargeessaa sadarkaa ergama addaatiin ture ol guddisuudhaan ambaasaaddara guutuu muuduun gabaafamee jira. Kanaan dura Itoophiyaan waajjira qoonsilaa Somaaliilaanditti ergama addaa malee ambaasaaddara hin qabdu ture. Ambaasaaddar Tashooma Shundee Hamiito hagayya 29 bara 2024 guyyaa kaleessaa xalayaa muudama isaanii pirezidaantii Somaaliilaand Muusee Bihiitti dhiyeessuu isaanii
agarsiisa gabaasi BBC barreesse. Ministeri dhimma alaa Somaaliland ibsa miidiyaa hawaasaa irratti baaseen sirna xalayaa muudamaa dhiyeeffachuu irratti ambaasaaddar Tashooman ergaa nagaa ministeera muummee Abiy Ahmed pireezidantii Somaaliilaandiif dhiyeessanii jiru. Pireezidantiin Somaaliland Musee Bihi ambaasaaddara haaraa simachuudhaan itti gaafatamummaa isaanii akka ba'aniif hawwii isaanii ibsanii jiru jedhamee jira. Ergamaan addaa kanaan dura turan ambaasaaddaraan bakka bu'uu isaatiin hariiroon dippiloomaasii Finfinnee fi Hargeessaa gidduu ture caalaa akka cimu taasisaa jedhamee jira. Waraanni alaa Somaaliyaa keessa qubachuun nageenya uummata isheef yaaddessaa ta'u bulchiinsi Somaaliland beeksiftee jirti. Hawaasa idil-addunyaatti hatattamaan adeemsa masirii fi Somaaliyaa kana balaaleffachuu akka qabanis waamicha taasifteeti jirti. As long as Ethiopia persists in violating our sovereignty, territorial integrity and political independence. Hawaasa idil-addunyaa adeemsa masir balaaleffachuu qaban Somaaliland jedha. Argeessaan Itoophiyaa hordofuun akkuma eegama turte biyya Abdul Fattah al-Sisii masiree fi Hassan Sheikh Mohammed Somaaliyaa mormuu mirkantaati jirti. Loltoota Gibsi 10,000 kan funaaniitti dhatamma Qodisho seenuun Finfinneen qubanna loltoota Misir kana yaaddoo beessisuun yaaliin Ankaaraan Abiyyee fi Hassan Sheikh waliigalchuuf godha turte fashalaa'uuf siyaasaan Afrikaa yaaddu nageenya jajjabduuf saaxilamuun faan ajandaalee waan gurguddootu addunyaa katurbaan kana keessa muraasuraan biyyitti dheedaraboota Gibsi yookaan Ijibtitti gaafatamna ga'eegumsa Soomaaliyaa olaantummaan fudhachuuf waliigaltee waan mallatteetti fakkaata. Haaluma kanaan duub turbaan kan keen loltoota waraana 10,000 meeshaalee biddalphaan eddugar Soomaaliyaa bobbaasuu si miidiyaaleen gabaasan. Dhimmichirra kara ministeeraa jala gulaan deebii kakenniti Itoophiyaa Moqodishoof Kaayiroon qaxana gaafa Afrikaa kan jeequuf hojjechaa jiru waan taateef ark maladhe taa'uun dandeechuun xalayaa barreesseeta. Kazii baallafa ግን ኢትዮጵያ የአፍሪካ ቀንድን ለማተራመስ የሚደረገውን እርምጃ በዝምታም እንደማትመለከት ያላትን ጽኑ አቋም የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር በአጽንኦት አስታውቋል። ሃል ኸሚኑ ታና ወራና ለብዩለ ሶማሊያ ከቁበጂሱና እንድትቁም ሰገይ ሲያሊ ነገቡ ሱላፊ ሳአኩም ኸሙደም ጉድሴ በለፍት ዋንታቴ ፍለተምን ቀባት ከጀዲብስ ሚኒስቴር ጥምላርጌ ሳይሞ ሐዋሲ ድለዱኛ ተተማንጎች ወርከለማን የቹን ሶማሊያፍ መስር በላልፍ ቹቀብጀቹ ያምታቲ ፕሬዝዳንት ሐሰን ሼክ መሐመዲፍ አብዱል ፈታል ሲሲ ለድም ከነረጩ ቅንጀን አብዱል ፈታል ቡርሃኒፍ ኢሳያስ ፈአወርቅሌ ነከኑማ ጀዳን ወምታቲ ፍዱብ ቃምኒ ነገይ ጉም ሶማሊያ ከዳበት ገምተ አፍሪካ ጀለቱን ዳው ወቆታ ፉጀቸ ቱርሱናት ሚስሮን ከነምቴፍ ጥሙራ ሞፍጆ ተናፍሪ ጋጅታ ካኖር ዶፈዱ ብርድ ዴቢ ሉልቶት ኢትዮጵያ ጩፈክረባኒፍ ጋፈቸ ከቱርት ቢጂቲ ሐሰን ሼክ መሐመድ መቆድሾን ኡምኒ ነገይ ጉም ሳርስ መስሩጋን ዳፍ ቡት ራፌሩ ቀሮር ቀባቹ ሲጂ ደብርኬ ገባስ ነቶር ኻዮን ኡምኒ ነጋየ ጉምስ ቀናዱ ሶማሌ ኸሌል ለገሪ ደቶ ተልሸባብ ረትሱ ወሙታ ፈዲ ረቱን ዳውን ዱ ቢዮ ተንገርገራ ረጣበት ገምተ አፍሪካ ጀለጉማ ኡኑ ጀቻቱራን ኬንያ ኢትዮጵያ ቡሩንዲ ሉልቶት ባይ ጉማቹን በካ በየቲ ሳያ ሰፋ ወርቅ ሻቢያን ሰበብ ረኮ ዲፕሎማሲ ሲቲ ማስሪ ሞቀጠና ከነ ረፈጋ ተርገሙ ሲቲ ወልቀበት ነገን ሶማሊያ ኸይሰ ተክ ኢትዮጵያ ሱንፈገ ጀጀብቱን ባን አማን ተንሞ ኾተ ኢትዮጵያ ተንፍደቾን ሶማሊያ ከሰት ኡላንቱም ማሉቶት ቡባፍተ ጀር ጋምተ አፍሪካ ታድ ጋምተ አውሮፓ ዩናይትድ ኔሽን ታድ አሜሪካን ፋንዱ በጎዱን ቱምቦጨምቱ ወመንቱ ባን ጋፍ አፍሪካ ኢሞ ጉባቾፍ ቆጵ ጀጀብዱ ጅራጀ ሴኩሪቲ ማተርስ ኤሰንሻል ፎር ዘ ሜንቴናንስ ኤንድ ፕሮሞሽን ኦፍ ፒስ ኤንድ ሴኩሪቲ ኦን ዘ ኮንቲነንት ዶክተር ዱወን ኦኤምኤን ካ ሰዓት ከና ካንዴን ቱራኒ ዋን ወጅን ቱርተኒ ፍልፋዳ